الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله jalqabaa eegaltii maqaa rabbiitiin mooti arrahmaanii rahmata walgayaateen nu kanniisaa kan ta'e, arrahiimii rahmata muumina qofa kaasiitiin nu kanniisaa kan ta'e jedhu. اقترب dhiyaate للناس ilma namaatiif ammoo jee حسابهم qormaanni jedhe. وهم haalee isaan في غفلة jallina keessatti ammoo jedhe معرضون jechootaaniin jee. ما يأتيهم waan dhufu immoo jedhe من ذكر gorsi من ربهم rabbii isaanii irraa waa isaanitti dhufu immoo jedhe محدث haariyoonfamaan إلا استمعوه isa dhageeffatan malee waan ta'an immoo jedhe وهم يلعبون haala taphataniin jedhe. لاهية dagattuu qataate قلوبهم qalbiin isaanii immoo jedhe. وأسروا ni dhokfatan النجوى haasoo isaanii jedhe. الذين ظلموا ظالمtoonni immoo jedhe هل هذا nabi Muhammadii kun waan taane jedhan jedhe إلا بشر مثلكم waan akka keessanii malee. أفتأتون sani deeytanii jedhan jedhe السحر faltuu bira deeytanii jedhan jedhe وأنتم تبصرون osoo agartanii. قال ni jee nabi Muhammadiin ربي rabbii kee يعلم القول jecha ni beekammoo jedhe في السماء samii fi والأرض dachee keessatti illee. وهو ربي سميع dhagayaadha عليم beekaadha immoo jedhan jedhe. بل قالوا inumaatu ni jedhan jedhe أضغاث أحلام manaama bursusa jedhan jedhe. بل افتراه ibduraa fudhata jedhan jedhe waan jiru kana hundaa'u. بل هو شاعر jechuun inni kun wallisaadha jedhan moo jedhe wallisaadha jedhan jedhe. فليأتنا nutti dhufuu jedhan jedhe بآية aayata كما أرسل الأولون akka ergamtoota isaan duraatti muujizaadhaan haa dhufuu jedhan jedhe. ما آمنت waan amanne immoo قبلهم warri isaaniin duraa jedhe من قرية mandararraa أهلكناها ka isaan halaakne immoo jedhe. أفهم يؤمنون sa isaanii ni amananii jedhe. وما أرسلنا nuti waan argine قبلك siin duratti immoo إلا رجالا نوحي إليهم hanga waahii gara isaanii deebisnutti waan argine immoo jedhe. فاسألوا gaafadhaa أهل الذكر warreen beekumsa qaban jedhe إن كنتم لا تعلمون yoo isin kan beekne taatan. وما جعلناهم nuti waan goone immoo jedhe جسدا qaama immoo لا يأكلون الطعام qaama nyaatan nyaanne waan goone immoo jedhe ummata isa dura ergine san hunda jedhe. وكانوا isaanii ta'anii jedhe خالدين وكانوا waan tahanii خالدين abadiin ta'an jedhe. ثم صدقناهم eeganaa ni dhugoomsine immoo الوعد baay'ilama keenya فأنجيناهم isaan nageeni baafne immoo وأنشأناهم abbaa fedheef nageeni baafne immoo jedhan jedhe. وأهلكنا ni halaakne immoo المسرفين warreen jireenya kana keessatti ijaabaa baannee halaakne immoo jedhe. لقد أنزلنا dhugaanii ergine immoo إليكم gama keessanitti كتابا kitaaba فيه isa san keessa ذكركم gorsi keessa isinii jiru immoo أفلا تعقلون sa isin aqliin qabdanii.